Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattoota channel Boonsaa Oro Tube, har'a prankii ajaa'ibaa tokko qabadhee isin dhiyaadhee jira. Prankiin sun maali yoo jettan, yaa'u wal nama hin gaafachiisu. Prankiin kun kan kana dura dalagameen adda kan ta'e jedhee yaada. Innis maali yoo jettan, warroonni biyya garaagaraa keessa jiran baay'een dalagaa hin qabani. Keessattuu dawlaa Arabaa keessatti jechuudha. Saahibban kiyyamee hagam tokko jarri dalagaadhaaf hawwii qabanii, hagam tokko fedhii dalagaa qaban waan jedhu tilmaamuun barbaade. Dawwalee fi dalagaa argee mallaqa hagana haganaatiin argee jira jedheeni itti hima. Hagam tokko gammadamoo hin dalagatuuf hawwii qabamoo nama ciisu jedhee waan adda baafachuu barbaadeef, kanaafuu itti dawwalee akkamii dalagaa argee jira deemtaa jedhee gaafadha. Na wajjin turaamee, waanuma inni jedhu walumaan laalla, hagam gammadaa hagam dhiisa waan jedhu addaan baafachuu fi namni garuu an akka kootitti dalagaa argachuudhaaf baay'ee gaaggo'a. Kanaafuyyuu tanuma keessa warroo dalagaa hin qabneef akka du'aa nu gootan isin jecha, na hordofaa. Assalamu alaikum. Waalaikum salaam. Akkami hawwi, nagaa qabdaa? Jirta moo balbalannoo jira? Laa, wayin dhagayeessi himuufi. Maaltu bade? Dalagaa wayii argamte haa dalagannu, akkami? Ee. Ee, dalagaas naannoo Aziziyyaa kana. Ayee. Akkasi dalagaa hoteelaati, yaa'u dalagaa basiidha, dawaamni isaa 9 qofa. Ayee moo? 2500 jedhani. Abootaa egaa. Wallaahi akkasi, akkami, hin deemtaare? Arra guddaa, arra guddaa, arra guddaa. Deemtaa. Nyaata ofirraa nyaatanii. Nyaata ofirraa miti, abbaa xiyyoonnaa kee keessaa nyaata ayee. Akkasi, akkam jettan, deemta? Deemta. Adda fayyaa qabaate. Okay, khalaas hin deemna jechuu. Ee, namni biraa barbaadanii? Aboo salami wallahi. Dalagaa maal turatteeti habiibi? Aboo salami wallahi salami. Ee, badi nama bira jirtaa? Prankii si godhee fi prankii ajaa'ibaa kana sirra dalagadhe. Dalagaa hagam takka hawwii qabda waan jiruuf. Ee badi, ee badi, ee badi. Dalagaa fi qabdeera. Koronaan qaata dalagaa nu dhogge, hagam takka akka dalagattu si gaafachuudhaaf iyyuu garuu. Hawwiin kee. Aboo. Ayee. Osoo 2000 naan jette beektaa, inni mataalle yoomati 2500 jette. Anillee jechuun nama baay'ee interview godhu jira beektaa irra. Ee. Hagam takka fedhii dalagaa qaba waan jedhuun bismillaahi sirraa hin eegalee, garuu baay'ee tokko gaariidha. Atiin kun dalagataadha, rabbiin riskii akka afaan kiyyaa godhee riskii bal'oo rabbi siif haa baasu. Aboo deeme naa baarte yaa ta'u. Anaa har'a karooruma dalagaa qabu wantee na keessaa dubbattee barra adda aarii qaban beekaa fedhe sanuu barreessaan illee qaba. Akkasi warroota daawwattoota YouTube channel Boonsaa Oroo irratti eeggadhu. Akkasi siin Yalla yalla. Maaleesh yoo rifatte. Raalaan rifanne badee maqa. Rabbi riskii si haa baasu. Jazba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kanallee prankii itti aanu nama lama sadi afur gochuu jira guyyaa irra. Hanga nama sadii gochuu jira. Mee mucaan kunillee yoon irraa kaasee mee prankii ajaa'ibaa kana irratti himaa, namni dalagaa baay'ee jaalata. Mee isallee dawwalaa fi Nazee jedhama. Na wajjin tura. Garuu namni natti rifachuullee hin oolu. Yaa Rabbi. Aloo. Alo. Assalaamu alaikum. Waalaikum salaam. Nazee, Ah, akkam jirta? Nagaa wallah, alhamdulillah. Ana Fu'aadi bar, na beekte? Ah, Ana Fu'aadi, na beekte? Fuad, akkam kuyi? Jirta nafsee bannaat? Bannaa jirta? Fayyaa wallah, alhamdulillah, akkami? Yeroo tana sin bilbilee hin kaaftu ajaa wayiitiif. Akkami, kan siin jedhu dhaamsaaf amma hajaaf si barbaade beeyta? Tiyyaaftee ta'an addatti itti deebina. Akkamii dalagaa qabdaa isaati? Laa hin jiru maa? Dalagaa wayii dalagattaalee argee jira. Dalagaa wayii hin jirti dalagattaa siin jedha. Habibi. Aziziyyaa kana birrii 2500 ofirraa nyaatanii dawaamni isaa 10 akkami? Laa bareeda argameeti. Wallaahi. Wallaahi lazim. Boru qophiidha ganama subii. Aadan danda'a. Wallaahi jedhe. Wallaahi wabila funduqa. Ee funduqa hoteela. Ta'e rakkoo hin qabu. Hin qophooytaare? Haala badantitti qophaa'a. Bakka dalagaadhaan malee si bilbiloonni hin jettu mi dalagaan hin jirtu habiibi koronaa qaata nu dhooge. Anaa bootta kana bira taa'u tokko anillee jedhaa jira. Biraan kee ajaa'ibaa sirra hojjedhee garuu booda na eegi. Akka wallaahi sa'aatii kana dalagaan akka hin jirre kan xiqqoo mataan deeme malee. Dhageetta namni biraankii waan garagaraa nama godha an ammoo waa'ee dalagaa kanarratti xiyyeeffadhee dhufe akkasii atillee tartee jirta jechuudha. Hagaa tokko hagam dalagaa akka jaalattu sirraa argee jira. Si wajjin nama lama interview godhe booda YouTube chaanala kiyya irratti Boonsaa Oroo Tube irra na eege. Dalagatti deeme. Rabbi dalagaa si haa baasu fedhiin kanallee jedhu san. Ee kaanallee jedhu bara naa miti ani isa garaa na nyaata yoonarra. Hundaafuu Rabbiin hunda kennaafuu dalagaa haa baasu. Ee wallaahi. Amma biraankii sadaffaa mucaa tokkorra dalaguudhaa fi har'aaf nama sadii qabadhee isinii dhiyaadhee jira. Kunillee waa'ee dalagaatti har'a sadiinuu hagam tokko dalagaa barbaadaniif hin barbaadanii waan jedhu irratti gaaffii gaafachuu ni barbaade. Mee nama dalagaa barbaaduuf hin barbaanne amma achi fuuni adda baafanna jechuudha. Hagam ijoolleen biyya arabaa jirtu hin dalagattu hin dalagattu warri jechaa turtan hagam fedhii dalagaa qabnaa nu agartan jechuudha. Asirratti amma nu hordofaa isin jedha. Channel Bonsaa Oro Tube achumaanuu subscribe, share, like gochuu hin dagatina. Na hordofaa turaa na wajjin garuu natti rifachuun oolu. Aloo. Aloo. Hala hala. Salaamu alaikum. Alaikum salaam wa rahmatullah. Akkami mul'isha? Ibsa kan fayyaa. Ana Fu'aadi na beektee? Hala hala fue. Jirtaa nafsee bannaati. Jira wallahi maa kabadde kana. Dalagaa qabdaa sila akkami? Aboo ciisu jira. Dalagattaree dalagaa wayii dhuftee jirti. Eessa? Asuma Aziziyyaa kana. Wallahi. Wallahi akkasii birrii 2500 jaanii ofirraa nyaatanii dawaamni naannoo sa'aatii 12ti. Maal dalagan? Hoteela jechuun achi maxaama wayitii yaa'u sanniinuma nanazzafuudha. Akkamii dalagatta? Ee. Wallahi Wallahi. qophii dhaaree bor ganama subii. Qophii. Nama meeqa fedha? Ati amma ta nama barbaadamu nama biraas bira jira? Ee nama tokkocha na jira. Laa teetumaa sadii si rakkoon hin jiru. Kalaas rakkoon qabu. Jetteere? Ee. Waaqi dalagaa wayitu hin jiru biraan kisirra dalagu jira. Dalagaa qaata koronaa manatti ol nu dachaase. Akkana. Namni hunduu dalagaa dalagaa godhan hunduu ija bobaasaami. Maaliif gamba baane kan namni dalaguu fedhaan isaa? Dalaguu koronaan manatti nama cufeetiin nama namni yoo mana keessa tattaa'e bar walii yoo baay'ate yaa'ii walii godhee wal lolu jiraayi. Saha namni choo yoo jedhan harree maratti gurra baadha. Namni yoo gara gara deemee walitti hin galin rakkoodha. Akkasi biraan kee ajaa'ibaa sirra dalagee yaa'u irrifatin gaa dalagaallee rabbi riskii si haa baasu. Abshir abshir abshir. Fatanaa tartee jirta. Hagam dalagaa jaalattaa fi hin jaalattu kee adda sii baasu. Oguu dalagaan argamte siif dawwala. Yaa awoo namni na beeku hunduu akkan dalagoo jaaladhu beekaa yaa. Kaalaas akkasitti dalagaan dhufnaan awwalatti hin seentaa. Abshir abshir. Chaanaal Boonsaa Oroo Tube irratti daawwadhu.